Hayyee akkam jirtu hordoftoonni maatii Yaaqoob YouTube channel kan biyya alaaf biyya keessa teessanii barumsa keenya karaa Yaaqoob YouTube channel jedhan hordofaa jirtan. Ani nagaa kooti. Isin akkam jirtu nagaa keessanii hoo? Hayyee akkuma barame har'as mata duree haaraatiin walitti deebinee jirra. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channelidha. Ani nama barsaa Yaaqoobiiti. Akkuma beekamu kutaa darbe keessatti qubeen afaan Oromoo 26 dubbachiistuudhaa fi dubbifamaa dabalatee 26 kanneen ta'an waliin barannee waliin dubbisnee dabarree turre. Akkasumallee kutaa kan biraa keessatti qubeewwan dubbachiistuu 5 ta'an sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa jennee waliin barannee turre. Isaan kun warra kanaa jechuudha. Sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa kanneen jedhaman warroota kana. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U warroonni jedhaman kun sagalee dubbachiistuu dheeraa fi gabaabaa jennee waliin barannee turredha. Egaan Yaaqoob YouTube channel barumsa isin karaa YouTube barsiisu karaa bilbilaallee, karaa onlaayinii, karaa imoo, karaa waatsaappii, karaa zuumii, karaa googil foormii, karaa telegiraamii illee karaa kanaaf kana kan fakkaatan ni barsiisa waan ta'eef kanneen barachuudhaaf fedha qabdan, fedhaa fi hawwii guutuu qabdan lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9 76 31 79 irratti eloo jettanii barumsa kana barachuu dandeessu. Yaaqoob YouTube channel karaa hundaanuu isin faana jira. Egaan har'a barumsi keenya waa'ee maalii ta'a? Qubee sagaleessuu. Qubeewwan 26 jedhamanii turan sun kutaa lamatti qoodneeti kan waliin barannu. Kutaa lamatti qooddanneeti kan waliin barannu. Akkamitti sagaleessina? Sagalee gaafa itti goonu. Callisneedhuma sagaleessina moo haala kamiin sagaleessina kan jedhu waliin barannaa yaada qalbii guutuudhaan faana bu'aa. Akkuma argitan kun A, E, I, O, U jedha. Inni gadi kun immoo A, E, I, O, U jedha. Egaan kana yoo sirriitti qabanne kan itti maraa jiru kana jedhama kana yoo sirriitti qabanne qubeewwan 26 jedhaman warroota dubbifamaa 21 jedhaman dubbachiistuu jiran sana haala gaariidhaan sagaleessuu dandeenya jechaadha. Egaatiin hordoftoota maatii keenyaa har'aaf baatii kaasnee haga naatti kanneen jiran warra kana sagaleessinaa. Naati kaasee haga zaatti kanneen jiran immoo kutaa itti aanu keessatti waliin sagaleessinee sagalee kana erga sagaleessinee booda immoo gara hima yaadutti ceenaa jechaadha. Egaan Yaaqoob YouTube channeliin kan maatiin taane maatii kanaaf subscribe gootanii akka maatii taatan hiriyoota keessaniif immoo sheerii akka gootan koomentii gootanii immoo yaada keessan akka nu beeksisan asumaan kabajaaf jalalaan isin gaafanna. Kun Yaaqoob YouTube channelii nama barsaa Yaaqoobiiti. Yaada qalbii guutuudhaan afaan taasisaniin jenna. Jedhamee kan dubbisa. Kun qubee baati kan baaratti fudhame baaratti hundaa'ee ijaarame sagaleessi. Baa sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaadha. Haa jennu mee ulfaata. Ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Kanallee kun sagalee gabaabaa kan gadii sagalee dheeraati. Isin immoo irra deebitanii jettanii akka wanta kana hubattan abdii guutuun isirraa qaba. Moor baay'inaan immoo yeroo hima jaarru isinii dhufaa deema waan ta'eef yeroo sanatti qabattu yeroo sagalee kana gara himaatti deebisaa deemnu jechuudha. Kun immoo kan caati. Caa, caa. Kan caa sagalee dheeraaf sagalee gabaabaadha yeroo jennu caa, cee, cii, coo, cuu. Kun immoo caa, cee, cii, coo, cuu. Kun sagalee gabaabaadha. Kun sagalee dheeraadha. Haala akkasiin sagaleeffama yeroo sagaleessinu. Kan itti aanu kun qubee daati. Qubee daa kana yeroo sagaleessinu da, de, di, do, du. Sagalee maaliti kun sagalee gabaabaati. Sagalee dheeraa yeroo jennu daa, dee, dii, doo, duu. Kun sagalee dheeraadha. Sagalee yeroo dheeressine jennu haala kanaan fayyadamna. Kan itti aanu faa. Kan itti aanu faadha kun. Qubee faadha. Mee jedhame? Faa, fee, fi, fo, fu. Kun immoo faa, fee, fi, foo, fuu. Sagalee faa dheeraa fi gabaabaadha yeroo sagaleessinu haala akkasiin jenna. Irra deebi'aa jedha al tokko mee? Al tokko irra deebi'aa jedha. Si'a tokko irra deebi'aa jedha. Faa, fee,
fii, foo, fuu. Sagalee yeroo sagalee dheeressine hafuura keenya dheeressinee fayyadamna. Inni kun immoo gaadha. Gaa haala akkamiin barreessinu jechaa turre. Yoo barbaanne akkasitti barreessinaa. Yoo barbaanne immoo akkas goonee bifa akkasiin illee barreeffachuu dandeenya. Qubee gaa. Egaan inni kun qubee gaati. Ga, gee, gii, goo, guu. Kan dheeraa hoo? Gaa, gee, gii, goo, guu. Haala kanaan jennaa jechaadha. Kun sagalee haadha. Haa. Haa kana sagalee sinamee jedhame. Haa, hee, hii, hoo, huu. Sagalee dheeraadhaan hoo? Haa, hee, hii, hoo, huu. Akkasitti sagalee sinaa jechaadha. Kun immoo jaadha. Jaa sagalee siname. Ja, jee, jii, joo, juu. Jedhaa kan immoo jaa, jee, jii, joo, juu. Sagalee dheeressuu fi gabaabsuudhaan yeroo jaa sagalee sinu. Haala kanaan jennaa. Kan itti aanu kaadha kun. Kaa. Mee sagalee sinuu kaa. Kaa. Kee. Kii. Koo. Kuu. Kaa. Kee. Kii. Koo. Kuu. Haala kanaan sagalee sina. Kan itti aanu kun laadha. Qubee laa. Laa sagalee sinuu laa. Lee. Lii. Loo. Luu. Laa. Lee. Lii. Loo. Luu. Laa haala kanaan sagalee sinaa. Kun immoo qubee maati? Kun qubee maadha. Maa sagalee sinuu maa. Mee. Mii. Moo. Muu. Sagalee gabaadha. Sagalee dheeraadhaan maa, mee, mii, moo, muu. Sagalee maa yeroo sagalee sinu haala kanaan sagalee sina. Kan itti aanu naadha kun. Kun qubee naati. Naa sagalee sinaa jedhame. Na, ne, ni, no, nu. Naa, nee, nii, noo, nuu. Kun immoo yeroo naa sagalee sinu haala kanaan jenna. Ayyee ulfaadhaa. Kun kutaa jalqabaa kan har'a baatii kaasnee haga naatti waliin jennudha. Naati kaasee haga zaatti warra dhumaa kan jiran immoo kutaa itti aanu keessatti waliin ilaallaa. Yuutuubii kana maatii kan hin taane sabiskiraayib gootanii maatii akka taatan kanneen maatii taatan immoo laayik sheer koomentii gootanii hiriyoota keessan biraan akka geessan isin jenna. Egaan karaa onlaayinii karaa hundumaadhaan kanneen barachuu barbaadaniif lakkoofsa bilbilaa asirratti argaa jirtan kanaan heloo nu jettanii nu quunnamuu dandeessu. Kun Yaaqoob YouTube chaanalidha. Ani Barsaa Yaaqoobiiti. Egaan hordoftoota keenya barumsi keenya irraa kana fakkaata. Garuu osoo hin xumuriin hima tokko ijaaree bira dabarra. Callisnee sagaleessinee bira darbuu hin dandeenyu kana. Fakkeenyaaf asitti maal jennee kun qubee dubbachiistuu kanneen sagaleetti godhina. Warri kun warra qubee sagalee gaabaadha. Warri gadi jiru warra gara gadii si'a lama barra sagalee dheeraadha jennee miti. Eeyyee. Amma gaa ni jedhame kana. Bo jedhu baa fi oodha. Amma jennee bakka naati immoo naati kaannee na kan jettu yoo fudhanne yoo akkasitti goone kun himataa jechuudha. Kun boo jedha kun naa jedha. Gaafa walitti hidhaanii dubbisnu bona jedha jechaadha. Haaluma kanaan hima ijaaraa deemna. Kutattaan keessatti haala kanaan waan hima ijaarruuf sabiskiraayib gootanii laayik sheer koomentii gootanii hiriyoota keessan biraan akka geessan kabajaaf jalaan isin gaafannaa. Horaa bulaa deebinaa haga viidiyoo waraanaa walitti deebinutti.